Ajab ajab ajab, yaa Rabbi, yaa Rabbi, salphina nama oolchi. Kiw jechuun amma gaa. Kiw jechuun amma gaa. Dhiiroo, isaa dhugama kijiba dubbiin? Kijiba moo olola moo dhuguma dubbiin tun? Ayyuun maal taate tasaa? Kisaara, way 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 way, kisaara Saidoo, Saidoo numa nyaadhame, numa nyaadhame, numa nyaadhame. Maal jechuun? Maal jechuun jedhee, maal jechuudha? Way qaanyisanii, way qaanyisanii. Maal intalli akkam goote isa gurbaa? Hayi. Zabana kana durbummaa qoy qilleensatu du'a abbaan hin beekin fudhatamoo maa nama shawwadan waan hin qabne qoy. Ani gaafii waan natti ta'e. Raammoo uree keessaa baasamoo? Qilleensa seenee baasamoo? Maaltu baasaa jedhe durbummaa taata abbaan hin beekne. Ta abbaan bakka itti gate hin beekne, ta abbaan waan hin ta'e, ta abbaan ni jirti jedhee nama wajji bultii jaarachuu nama jaalatu wanni jedhu. Hoggaa bira gaan maaltu keessaa baasa? Wayii dhuga moo olola dubbiin tun jeen? Haa? Zarahuun qallaxee jedhee namichi qallaxee moo ballaxee jedhu? Ee balaan buute, ee balaan buute, kiw jechuun amma gaa, kee jechuun amma gaa. Safuudha boo. Bismillah Rahmaan Rahiim. Haay, eessa dhaquu baddiree amma? Eessa dhaquu baddi ayyuun amma? Amma eessa dhaquu baddi? Duraa akka hin qabne sobeetutti seente, amma eessa dhaquu baddire? Uduu qaanyiin tun hin dhumne dura nimattu hin qabu. Dhuguma badde? Mee warri quba qabdan dhuguma badde naaf hima. Dhuguma badde? Haay. Wabeen hiriyyaa tiyya turtee jetti. An isiin an isan beekuu hin jaalannee jetti. Amma dhugaa wabee baate. Ani dura mucaan jaalateetumaanii osoo dura waliin hin jiraatin waanuma jaalateef akkasiin jedhaa waan jedhu natti wanni dhufe. Adaa warri copy linkiif tap tapii jedhan wal godhee wal fixe. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallaa mishkila, dhuguma dubbiin tun dhugaa taanaani. Ay Saidoo miskiin, garaana nyaate wallahi. Garaana nyaate wallah. Waa'ee Sumayyaa gammachuu bash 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 jechaa wanti har'a. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Ififanna jira. Dhiiroo, maal jechuudha? Eessa kutte durbummaa? Isii hoo eenyu fuudhee kuteen? Eenyu fudhatee deeme? Ni taati na qoy. Ni taati haa egaa durbummaan hin jirre si kaa horiin fayyisanii akkasitti akka aadaatitti dubartiin yoo durbummaa hin qabne looniin fayyisan, yoo abbaan hin barbaanne ofirraa galche malee baduun ni jirti ree, baduun hin jirtu. Abbaan durbummaa kaachisee horii kafalaa bara akka biyyaatitti, biyya teenya akka hin beekutti ka durbummaa dabarsisuun horii kafala. Guma akka namni godhu guma jiraame. Soonni gumaa qabdii bara. Duriyyeen bakka argite gattee kaateeti. Dee jiru wanni akkasii. Alangee irra baasanii biyyatti. Akka hin beeku. Dubartiin gaafa durbummaa hin qabne alangee jira biyya teenna bara. Tigatan alangeedhaan. Abbaa irraa kaachisa chuma himti. Alangee irra yaabnaan qoosaan hin jiru. Hin salphaannee kaawwa isaa idoo miliyeena meeqa gajjissee akkasii immoo. Yaa dubbiin maantu soba. Dubbiin tun soba. Way Saidoo kasaarsanii ayyu hojii tee nyaadhu wallaahi. Amma eenyu faana badde ree? Intalo eenyu faana badde amma ishee? Intini illee kaachiste ka biraa kaachisisiste eenyu faana badde? Ani bade hin jettu ree? Abbaa ta'ee ta'u bultii keessan nama sobuun gaarii miti. Dhugaa taatu soba taatu waan hin qabne, waan itti dhaqanii argan, waan mul'atu takka hin jirti ni qaba dindindindin diddiddi haay wayii hodhita ibireedhaan marfeedhaan wayii hodhita waan yoo dura dabarsisiifte kanaas. Jirti hin jirti hin jirtu hin jirtu akkasii walitti hime malee hin qabaa gizee bira dhaqan duwwaa maali hayi bineensatu si keessaa fuudheemu osoo ati quba hin qabne moo qilleensatu si keessaa fuudha inshaallah naamusa fi godha naamusa fi godhaati kabajaan dhiira takka kennaa gizee san kabajaa illee qabattanii dhiira biratti. Jaarsi keessan haga fedhee isin jibbu maqaa hamaan isin hin arrabsu yeroo san. Yoom kaa jaalallee dhumatu taate immoo akki jedhan dur beektanii biyyatti gizeen ijoollee gizee nu gorsan akkoon tiyya hedduu nu gorsata. Ani haati haadha teeyyaani hedduu wassaalfanna. Haati teenya hedduu waa saalfatte, haati teenya hedduu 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 nama waa saalfatte takka jecha shamaan jedhan isii biratti, jecha shamaan jennu isii biratti hedduu nama waa saalfatu. Gaafa xiqqoo anaa tanatu lablabiidha afaan tiyya. Gaafa ani aareefa ijoollee waa jedhe ibidda fuudhanii arraba na qaban, ibidda fuudhanii akkasii jecha hamaa waan badaan dubbattu nu miti, dubartiis dubartii waliinis waan hamtuu hin dubbattu. Akkas immoo akkootiyya Rabbi rahmata si haa godhu, Rabbi si haa araaramu, hedduu nama gorsiti, hedduu nama gorsiti. Durbatu jira gurguddoo tanarra gurguddoodha, waarii waarii isii bira teennan hundinuu bira teennaa hibboo maal maal oduu durii waan akkasii wajjin taphannaa achuma keessa nu gorsiti, nama gorsiti. Dubartiin dhiiruma tokkocha heeruma, dhiira biraa waliin hin baalagina. Abbaan manaa yoo durbummaa hin qabne nama jaalatu. Tajibbus yoo taate, dhabumas qabdu taate, gaafa durbummaa qabaatte jibba isii dhaasanii baay'ee miti yani walakkaa jechuudha, haaf haaf isa akkasii akkasii jettee nama gorsite hedduu. Namni jaarsi yoo waggaa durbummaa haadha manaa isaa irraa argate hedduu gammadaadha. Yeroo hedduu yoo durbummaa haadha manaa isaa irraa hin argatini gizee hundaa gizee isiin siree isaaf aftu inni saayikoloojii isaa waanuma guyyaa duraa santu isaaf dhufa, waan san hin dagatu, waan akkasii jedhani. Durbaan kun shamarran amma silaa qeeraa dhaqaa jettanii dandaateessanii dhiiraan hin ta'u wanni akkasii. Wallahi qeeraa dhaqaan je'ina maal isinuu qeeraadha maal gootan qeeraa. Yaa ukkaamsaa isin jaalannaan ka isin jaalate saniini maatii erga iddoodhaan nikaa isin godhate kalaas itti kenna. Maal bilaashitti waan bilaashii akkanumaan kennitanii kennitanii kaatanii gawweenaa dhaabatee deema waa keessa hin jirre. Gaafa kaan dheedee konkaa duwwaa isin jedhan kan waa of keessaa hin qabne. Dhiirti akka jettu si arrabsiti gaafa xurree bantanii kaatanii deemtan. Anta dhiifama illee naa godhaana. Wallaahi na dhukkuballee. Fuulli kiyyas fuula namaatii miti. Ni argitanii hedduu guyyaa hedduu guyyaa shammu akkasii hedduu na dhukkubu ture. Alhamdulillah amma fayyaan fuulli kiyya marti gugurraachatee qaraa gurrattiidha. Akkasi dubbiin dhayyuudha waa qabdi. Ani immoo ammas mucaa tokko Maammadii tokko shakkee inni Saayid of Sumayyaa wali buusuudhaa fi wanna jedhinnaa shakke. Isatu dubbii walii ga oofa. Mucaa gaaf takka Sa'idoon nama natti bitee maaloo maaloo jedhee odeessu san isa san shakke. Anallee isaa fi Sumayyaa yaani akka hamtuu isaanii Sumayyaa wanna jettu waan godheef natti fakkaate. Allahu aalam. Rabbi qofa beeka. Rabbii fi isaan qofa beeka. Akkas inshaallah dubbiin dhugaa taanaani salphinna wallahi salphinna. Hidaayyaan manaa baatee badde durbummaan hin jirtu durbummaan ni qaba jette. Sheemi. Sheemi laakiin yoo hin jirre illee Sa'idoon nama waan baasee agasitti baasee wanna jedhe malee Sa'idoon nama naqee nama aqilii qabu sammuu qabu waan baasee haru natti fakkaatu. Maaliif yoo naa dhosse illee jette nama baasee isaa isii ari'u natti hin fakkaanne. Laakiin fi dubbintu ololuma na fakkaatte ololuma yani Sumayyaanis masaanuudha ka nama jaalattee isiin itti wanna hin jenne waan giddiin dhufe waan taateefu tanaafuu isheen sun jechuu dandeessi. Namni biraatis olola ta'uu danda'a. Allahu alam. Bullee ilaalla inshaallah waan jiru. Akkasii chaayinaa lamichuutu subscribe gochuun dagatina maatii naa ta'a isiniin jedha mata qashti. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaa. Fayyaa nagan dhabinaa. Baay'ee.